shamarran humbannaa nuti sin jaalanna hortee warra guddaa ilmaan abbaa gadaa hortee qabsaa'otaa sanyii ibsaa dagaa xiqqoo walaleessaamee isinaaf obsaa seenaa isin faarsa ani niin odeessa haftee roobaa gaamootin sanyii mootii kan waraana fide gammoojjii niyyaati wal faana hiriirsee nafxanyaa rooraasee wareegame galankotti humbannaa bareentu ni beeku Oromoon marti yaa ilmaan sooreysaa habi bushraa annaa kakkaan iswaaree collee niyyaa qabnaa isaanirraa biqillee wahii sabajannaa araarsa abbaa humnaa kan hunda qabna oromummaan dhaloota sabboonummaan kennaa akkanaan bareeddan yaa ilmaan humbannaa warra dhugaa sabaaf yaadu kan bilisummaa barbaadu humbannaa warra seenaan isin badu warra duree dhachiise qawwee jalqabaatu sanyii daraartuu boonaatti mataa wal qabadhu tantoo maashkilaashuu aanaa gureewattu shamarree humbannaati deemiti qoradhu humbanna ta'uudhaaf rabbi galatu humbannu takkaan isin eebbisa yaa shamarran humbannaa dhiira qaamaan fayyaa amallisii nagaa kan ammaas jabeessu islaamummaatiyyaa kan dhiigaaf hadoodu oromticha ayyaa rabbi siifaa kennu shaggee dubraniyyaa rabbi siifaa kennu shaggee dubraniyyaa hangafni alaa abbayii ha'anniyyaa warra biduu dhiira sabaaf hin taane rabbi siniin haa bidu qashtii dhiiga kootii kooddee to'anniyyitti intala warra biduu hangafa anniyyaati takka siin hingitu jaalalaaf sabboonummaaf kan nama barsiiftu rakkoo fi bal'oo irrattis obsitee jiraattu shamarree biduuti aabboo kee gaafadhu qashtii warra maccaa yaa dubree manaacaa osoo manaa qabuu meeqaas si barbaada barsuma harkatoo hunduu gaggaafata ilma sirraa dhalchuuf hedduu karoorfata akka sirraa dhalu sabboonticha leenca akka sirraa dhalu sabboonticha leenca qashtii warra kooyyee yaa bisii bisilee jaalalatee sanii takkaa rafeen bullee namni isin arkate hin kajeelu takkallee qashtii abbuunnoof bullee hin fedhu isin malee isin naaf jiraadha nuutu waliin malee dhiiraa ragaadha akka jaanin laalle dhiigaa ragaadha akka jaanin laalle dubree warra annaa nu ilmaan anniyyaa wal malee maal qabnaa aabboo bira dheeynee koo wal laaleeffannaa jireenya hegreef walitti fo'omnaa ilmaan anniyyaati koo fakkeenya taana dhiira biraadhaa akkamitti goonaa waluma filannaa dhiira biraadhaa akkamitti goonaa waluma filannaa qashtii warra malkaa manni keessan eeysaan cabsaan si dhaqa kar seera qabeessaan si waradhanikaa yoo abboon ridiyees waliin baduun ifa an jireenya kootiif filannoon koosuma qashtii warra dambii takka urjiisanii jaalaan si qabu yoo beektanaafiin hangaan si jaaladhu ni beekti onneen sanyii ibsaa dagaa meenarraan turin sanyii ibsaa dagaa meenarraan turin atis sin daganne qashtii warra baabbo isinis akkattanii torban keessaa hedduu fagaattanii yaa sanyii waaqala osoo tootaatanii isinirraa dhalcha kaakka isaasanii hedduun fagaatinaa isin maleen guutu lakkoofsi torbanii hedduun fagaatinaa isin maleen guutu lakkoofsi torbanii osoo naaf taate shari'aan keenya anumaa fayyamtee torban anniyyaa irraa takka takkaan kutee jiruuf jireenya koof hedduunaaf dabarte jannata duniyaa qalbii gammachiiftee walitti qananiinee jannata aakiraas walumaan arkannee ilma ilmoo guddisaa diinarra guddifnee sabboonaa abboos ilmaan koo dhaalchiifnee duniyaaf aakirattis waliin qananiine fixuu hin danda'u awwaa'ee keessanii nagaan jiraadhaa hundumti keessanii nagaan jiraadhaa hundumti keessanii